ficaa dibatta yookaan ammoo daakuu. Sadaffaan maal jette? Daakuu dibatta laal bakka takka arguun fedhu bakka takka. Daakuun eessa jirti? Daakuun hin jirtu. Daakuun hin jirtu. Daakuun hin jirtu taanaan jechuun. Mana kan kee keessa akkana qabimee kaameraa akkana qab mana keessa kaameraa mana keessa qaqqabe. Wallahi wabillahi humata kan jijjiira laalaan kun manni laalaan gana mala allaal. Humata kan jiru kun manni as laal. Humata kan jiran. As deebi'uudhaaf illee uttaalee baya mataa na nyaate wallaahi billaahi mataa na nyaate mataa na. Nama meeqa barti lasiin soo barsiiftuu haalloonni. Maaltu si baas? Siltu bayaani anaa ite ani bayaani. Wallahi hin baafna. Okay. Qixaatii Qixaatiin ilaan gaafuru godhe. Okay, qixaatii lammataa jechuudha. Qixaatii lammataa qochi bidiggi 300 hojjette. Sadaffaadha. Maal qixaatii lammaffaa maal jette? Lammaffaa kaalsii gurra kaattee hobobsita siin jedhee marraa 30 sadaffaadha ammoo jechuudha qochi bidiggi 300 hojjette. Meeqam? Qochi bidiggi. Maali afaan Oromootti? Hai qochi bidiggiin beekuma. Qochi bidiggi akkana gattaanii ol ka'u. Taraa meeqa? 300. Addeeti yoo taraa 300 hin ga'u gaa wanti eenyu lakkaare? Anan lakkaya. Hayye irraa qannas hin ga'amu dhibba godhu. Wallahi billahi yeroo tingeenye. Nan baasu wallahi yeroon illee ni gaya nan baasu wallahi. Hayye hanga taphni dhumutti. No taap haa godhanii qabiiti nan baasu wallahi silaarraa qannasaa wallahi nan baasu jechuun kisaaraan dalagu kan namni waan faayidaa argatu dalagaan. Hayye abrabba. Qixaatiin afurii okay arfaffaa funyaan murtaa. Mootummaan na hin dhiyeessu. Maa funyaan haadhafaa jarra mootummaan si dhiisaa kan keerratti mootummaan si dhiisu hundee ana funyaan murtanaan hin jenne. Waan qaama jaamamaan seeratti biyya keessa jira seerri na hin dhiyeessu. Hayyee bishaan baaldii waraabdee keessa teessa. Baaldii waraabdee baaldii kam? Baaldii mazafzafaa uffata. Baaldii mazafzafaa uffata yookaan ammoo qixaatii 5ffaadhaa fiiltarii amma siin jedhe san kaaddu qallaal nagar. Qixaatii 4ffaadhaa arkuun wayi. Arfaffaa baaldii bishaan waraabdee keessa teetta. 5ffaa ammoo fiiltarii kaayata. Baaldiin hin jirtu gaafa baaldiin. Eega baaldiin hin jirre 5ffaa fiiltarii kaayata. Qixaatii 5 sii hime 5 keessaa tokko maratii qaxxaan. Taraa 300 hanga taphni dhumutti. Taraa 300 ol siikee gatatta. Ansii lakkaya takka 2 3 4 jedhee sii lakkayaan. Faamilii Itoophiyaan Itoophituu qaqqaba fooloo naa godhaa hundi keessanuyyuu gatii isin hin gaafatu bannaa taachuu. Taap godhaa. Hayyee koppiliinki sheer natti muddata. Danta maaltuun hanga taphni dhumu wallaahi taphni dhume taanaan nan dhaabbadhaa beekadhu. 300 guutumaa dhaabattu. Wallahi dhibbees sadeen kun hanga taphaati moo hanga maaliiti? Lakkoofsa laali lakkoofsa takka 2 3 4 5 6. Haadha faatee akkana waliin iyyaan. Haadha faatee nani dhageessaa miti. Qixaatiin hanga taphaati hanga dhuma taphaati. Hanga taphni dhumu yoo kanan ta'u taate hanga dhuma taphaati. Wallahi lakkoofsa yoo mataan dhaabadhu jedhee haga taphaati malee lakkoofsuma wallahi. Wallahi wabillahi kana simaaf hin jenne gaanis. Hanga dhuma taphaadhaa achi malee hin ta'u. Hanga dhuma taphaa kanaan jitaate si wajjin hin deema. No kalaas siin qayyara qixaati. Siitii bara akkasii miti bari jechuun
qaxxaamuu qaba. Bishaanin huccuu ofirraa qabu kanan hin ta'a. Baaldi waraabdee bishaan keessa teessa. Baaldii eessa? Baaldiin guddoon hin jirtu. Kan jirre Saanaan saantu jira. Bishaan burcuqqoo buusi ishii burcuqqoorraa burcuqqootti bishaan buusi qallaalii. Fiiltarii kaadhu jedhan jiran qallaalii. Bishaan burcuqqoorraa burcuqqoo buusi jedhan qallaalii gaayis barqixaatima qallaalii qaxxa'ee jiran. Ani bakka bidoodhaan si keessa ta'a. Bidoo. Bidoon maali? Bidoo mataa muraa bidoo gabaabaa bidoo mataa muraadhaati bishaan ittiin naqee siif keessa ta'a. Bidoon maali inni ani beeku bidoon maali gaayis bidoon maali inni? Aboo itti magaa rabbi sodaadha achi jala dhaqa. Jaarkaana mataa muraa jaarkaana gabaabaa. Jaarkaan si fuudha. Maaltu dibara jaarkaana akkanumaa miti asuma huddura wayin keessa ta'a. Hudduma akkanatti keessa ta'a. Naani gaa'ee akkanatti. Akkasi keessa gattaa'u qabda'ee bidoo jedheesin. Okay, ayyee koppiliin kenna na gugara hundi keessanuu sheer na. Okay, abaabaa sagal na kenna warri qabdan keessa. Namni dhibbi ororban kun namni adeema baafe. Gabi kallaan nagara Gabi. Hundi keessanuu filtaran fedheerran hayyadhammas. Wanni kafeeta jettu hin jirtu Wallaahi wabillahi tana jette reefin tana qabi afaan kee walitti. Qabi reefin tana jette qabi afaan kee walitti hundi keessanuu koppiliin kisheer na gugara. Koppiliin kisheer maalti bishaan keessa qabbana tana na ta'e. Ansansiin hin jenne bakkaan jedhe kunoo tana. Gaayis. Tana jedhee. Qabi afaan kee walitti tana jette. Wallahi tana jedhan wallahi jechuun ni ulfaataa miti gaayis triple wallahi jechuun ni ulfaataa tana siin jedhe taamu adeemaaf amma booda naafamatti okay ayyee dhaabba okay ayyee kunoo tana laal tana shabakaan na baasuu diidee jira gaan wallahi shabakaan na baasuu diidee jira wallahi wabillahi shabakaan na baasuu diidee jira shabaka dhabbadhu abs haadha faatee shabaka qoy kaa haasii baasuu qoy na baasuu diidee jira siin argisiisaa kana malee naaf tole jedhu diidee nama raachee irrif kana isa hayyee koppiliin gaayis narraa kaati waan hin godhan boodee masi tanan jenne hore reefin tana boo namtittii tana akkam godhansa reefin tana tana naan jette bare yalla okay taati kaayatte siin jedhe bar taati kaayatte sirrii jirta kalaas ganaa daqiiqaa takka ni dabalatta okay daqiiqaa takka ni dabalatta daqiiqaa dhumaa irratti kaayatte daqiiqaa takka ni dabalatta wallahi daqiiqaa takka dabaladhu shijibdu wallahi anillee osoo leencaanillee namooteeti sakandiif takka bichaa sii qaba okay ayyee rakkoon qabu okay daqiiqaa teessii kan dabalamu okay rakkoon qabu 0 1 takaafi namni dhibbi saddeettan kun koppiliin sheer naatti mudda guys ba'alla dhuma agasii hubadhe qabi kunoo qabi daqiiqaa takka hoggaa ga'e ofirraan buusa gizee sadiitti galte ofirraa buusa rakkoon qabu